Hidhi haaromsaa Itoophiyaa faajjii tokkummaa lammiilee biyyattiitti fakkeeffamuun ilaalama. Hidhichi tumsaan xumuramuun hiikoo roga baay'ee kan qabu akka ta'es ni himama. Dhaabbanni Pireesii Itoophiyaa waltajjii waa'ee Itoophiyaa jedhuun hidhi haaromsaa guddichi hojjetamee xumuramuun maal qabatee dhufe kan jedhu irratti qondaaltonni mootummaa akka irratti mari'atan taasisee jira. Qondaaltonni yaada marii dhiyeessanis anniisaan guddina biyyaatiif bu'uuraa jedhan. በኢነርጂም ስናይ ከዚህ በፊት የነበሩት የምንሸጠው ኢነርጂ gama anniisaatiin yoo ilaalle kan kanaan dura gurguruu dabalatee gigaawaatii 34 gaheera. Kanaaf kenna anniisaatiinis haalaan hammi isaanuuf dabaleera. Kunis indastiriin akka babal'atuuf carraa uumeera. Recently ትልቅ ኢንዱስትሪዎች ወደ ሀገራችን መምጣት ጀምረዋል። ባለፉት አንድ አመት በሐዋሳ ኢንዱስትሪ ፓርክ ታውቃላችሁ የቴክስታይል ሀብ ነው የነበረው። አሁን የሶላር ሴል የሚያመርቱ yeroo amma indastiriiwwan gurguddoon gara biyya keenya dhufaniiru. Waggoottan darban paarkiin industirii hawaasaa oomisha teekstaayilii qofa oomisha ture. Amma investimentiiwwan soolaar seel gara biyya keenya dhufaniiru. Dhaabbanni investimentii kun tokkichi isaa meegaawaatii 40 fayyadama. Sababa hidhichi hamma anniisaa dabaleef rakkoon gama kanaan nu hin mudatu. የኛን ዘመን ቅርስ ከማቆየት አንፃር ግን ተጠቃሽ የሆኑ የገበታ ፕሮጀክቶችና የህዳሴው ግድብ ሊጠቀሱ ይችላሉ። ለሀገር ውስጥ ቱሪዝም ከህዳሴው ግድብ የተሻለ አቅም ያለው ኢትዮጵያ ውስጥ የቱሪስት መዳረሻ አለ ብሎ መናገር አይቻልም። ሀምባ ቦቦጨ ኬኛ ቱሪዝሚፍ ወንቲ ኤረሙ ፕሮጀክቲ ማዲን ቢያፍ ጀዱፊ ሂዳ አሮምሳቲ ቢየ ኬሰቲ ገም ቱሪዝሚቲን ሀምባን ቱሪዝሚን ጉዳን ሂዳ አሮምሳ ገው ጅረ ጀደኒ ዱበቹን ሂንደንዳሙ hidhichi biyyoota qaxanichaa keessaayyuu biyyoota yaa'a gara gadiitiif mallattoo boonichaatis jedhamee jira. የታችኛው ተፋሰስ ሀገራትን ጥቅም በእኩል ተጠቃሚነት የሚያረጋግጥ ሆኖ መገንባቱ ነው። ሚስኮንሴፕሽን የሳሳተ ግንዛቤ ሊኖር ይችላል። እኛ ጋር ግን የጠራ ግንዛቤ አለ፣ የጠራ እያታ አለ። biyyoota yaa'a gara gadiitiif walqixa ta'eeti kan ijaarame. Hubannoon dogongoraa jiraachuu danda'a. Nu bira hubannoo qulqulluutu jira. Nama irratti xiyyeeffanna. Piroojeektii hunda keenyatti ijaarre. Biyyattiin piroojeektii gurguddoo akkanaa of dandeessee hojjechuun Afrikaanotaaf fakkeenya gaariidhaas jedhamee jira.